Itti fufnee jirraa filattanii jaallattanii waan nu daawwachaa jirtaniif hedduu galatoomaasiniin jenna. Sosochii Itoophiyaan hayaa oomishtuu eegalameen bu'aan barbaadamaan gama guddina indastiriin argamuu eegaluu isaatii deetaa ministeera indastirii obbo Taarraqeny Bultaa kan isaan himan. Sosochiin kun erga eegalee waggaa lama ta'uu kan yaadachiisan obbo Taarraqeny bu'aa damee kanarraa argamu cimsuu fi rakkoolee mudatan furaa deemuu fi akka tures eeraniiru. Sosochii Itoophiyaan haa oomishtuu kana jalqabnu inni guddaan oomisha industirii irraa faayidaawwan akka biyyaatti argachuu qabnu akka argannu giddu galeessa godhanneeti. Lammaffaa irratti immoo rakkoowwan industiriin oomishaa qaban akka furamuuf giddu galeessa godhannee jalqabne. Amma irratti yoo ilaallu sosochiin kun godinaalee hunda keessatti, naannolee hunda keessatti bu'aa argamsiisaa jira. Kanaafuu xiyyeeffannaa hoggansas argamsiisaa jira. Gama kanaan faayidaa argannee jira. Galma kaayyoo Itoophiyaan yaa oomishtuu kan ta'e agarsiisa guddaa industirii irratti xiyyeeffate qopheessuun oomishtoonni baay'inaan argamus obbo Taarraqeny kan isaan dubbatan. Qulqullinaa fi ga'umsa oomishtoonni qaban dabaluuf hojii hojjetameen bu'aan gama oomishaan argame dabalaa dhufaas jira jedhan. Ispoon akka biyyaatti qophaa'e kun yeroo lammaffaadhaaf kan qophaa'e. Inni kun jijjiirama inni qabu tokkoffaa lakkoofsaan guddachuu danda'ee jira. Kanaan duratti industiriin asirratti hirmaatan irratti barana industiriiwwan 210, industiriiwwan xixiqqaadhaaf giddu galeessa 80, industiriiwwan gurguddoo gara 130 kan ta'an ekspoo kanarratti hirmaatanii jiru. Kanaafuu lakkoofsaan guddatanii jiru. Lammaffaa irratti qulqullinnaan industiriiwwan amma asirratti argaa jirru oomishni Itoophiyaa keessatti oomishamu qulqullinni isaanii dabalaa kan dhufe ta'uusaa arginee jirra. Inni biraa immoo namoota daawwataniin. Kanaafuu naannoo namoota 100,000 lakkaa'amu guyyaa 5 kana keessatti hin daawwatan jennee karoorsinee turre. Amma irratti yoo ilaallu kan karoorsinee ol uummanni dhufee daawwachaa jiraa jechaadha. Kanaafuu inni kun milkaa'insa olaanaadha innee fudhanna. Walitti hidhamiinsa gabaa uumus gahee agarsiifni kun fidee dhufee guddaadha jedhan obbo Taarraqeny. Agarsiifni kun qophaa'uun galteewwan imaammataa akka fooyya'anii fi xiyyeeffannoon akka irratti hojjetaman kan barbaadan irratti hojiin akka hojjetamuufis galtee ta'uusaa kaasaniiru obbo Taarraqeny. Naannoo biiliyoona 3 kan hidhu walitti hidhamiinsa gabaa hin uumna inneeti ekspoon kun kan qophaa'e. Amma irratti yoo ilaallu immoo baay'inaan biyya keessas biyya alaatiin industiriin ofii isaaniiti walitti hidhaman baay'eedha. Oomisha isaanii biyya alaatti erguudhaan immoo walitti hidhamiinsa biyya alaa kan uummatan baay'eedha. Kanaafuu walitti hidhamiinsa gabaatiinis wal qabate yoo ilaalu bu'aa olaanaa argameera jennee yaaduu dandeenya. Sosochiiwwan amma jalqabne kana cimsinee itti fufna. Kana gaafa jennu rakkoowwan industiriidhaan wal qabatan hundi isaanii furamanii xumuramanii jiranii jechuudha miti. Ammas rakkoo dhiyeessii faayinaansiitiin wal qabatee rakkoon jira. Rakkoo dhiyeessii lafaatiin wal qabatee rakkoowwan oomishtoota biraa ka'an jiranii, rakkoo walitti hidhamiinsa gabaatiin wal qabatee jiru rakkoowwan ka'an jiranii. Rakkoo kana akkaataa amma jalqabneen walitti hidhamnee itti fufna taanaan gara fuulduraatti guddinna industirii irraa barbaannu sadarkaa barbaachisaa ta'etti milkeessuu kan dandeenyu ta'uusaa sosochiiwwan haga ammaa deeman irraa hubachuun danda'amee jira.